أيما نجا أكم جشت نجا أكم نجا كيس أكم أيما نجا أكم نجا أكم نجا جشت نجا يدتا نجا كداشو يرام لك أنا كيس ستي ما ساكيس ستي سنارك جرا يرام ما كان عمي مال قطع جرتان وشودان ديتو جي يعني إبسون دان دات بكوشن إمباني كاني في سنجي سراراني أكار كتان كان سنجي في لطما سراراني رامنيت غاف درا دابيف يوريا ولي اداني كاني ملان سرارا ساني رامني أبما مرسا تو كفا شكوني كاني تي آه مرسا لما ببا كان راتي يوريا اتتايك اي شكونوف تو كوشنين رايا نابني كاني تاكا مرقتان كانا هجي في راتي بباني أبو بداسو أكو بارغا ترو قابدي كيسان سراران فجاستاني رايا كيسا وجين تارتاني يوريا تنتاني شكونا جرتاني أمامو رايا كيسا وجين شكونون كوني وانغاري آتو مالي غرادرمان سراران فجاسو بتنين فجاسو نوبسيتاني إني برا أمامو فايدا يوريا انقب يرو أمام شكونا تنتان كانا فايدا إسارلي ودو نوبسيتاني kesa sirrida naga fattani tani barakuma lamafi afururratti bua waye masarara kan ratti mutanno gari adda fudande turre mutanno fudande kana kesatti bua namo midana kana facasani battini facasani midan sarara adda adda ba fadde haga wogga gana kana bua sarra argati tin wan kan ratta madebe de ejanno rabbadde de bajira bua nisa midan sarara ko tani midan facasani akana battanani jan ko شكونا رت ركوب فيدا شكونا أني فيدا كوني أما ولا أنت نت مدان كوني كام أشيل على كوني مدان كوني فشافة نجرا إني أما اتبي فما ليش شكونا نسكت سامبدو أنا ما كان ما كان مرفات مرسات كوبا رت كشكونة مرسال ما فا كان رت تم كديبي شكونا ركنا حالا جمو مدان كوني تنجبات بقى نساهم جباتا بعد نسال لين كوداتا كرا كرا تلالي كأبوا إني كابو أم باور أكنا فشافة بور راما sarara dabe kana wofu dane jenne sanyi nuti bua indike nu gari indiken mida wan gudda o mu shadda cha dabala ta wan na eda uf argeti amma yero amma sinna gafa tankala mida sarara dabe kana shane gare wulid de se bua ni qabuf kara kana o jeta rajechu kara brati amma wala le jennu yuria ka jam kun yuria kun mali barba chi sawe tetten nyata qamadin kun itin argati ko namni tokko mida saati tingay wan tokko nyatutti inille nyata wan barba chi su isalle khara kana sarara hinna bubne jenne mata nisa jala jabate bali gubba badate midan ga mama wana kam fachasani addam fachasani battanani kana wana masarara da bakana kesat inna ma midan da me gale jedu sanyin amma shukunan kun wan gudda ka amma sarara da mi kun bua gudda katitu bene shanef raya da amne kana to koshanin amma sitat wul takka jetar mutanno gudda wa sarara argameru kama fachasa sarara bua ka da ke nu kana je kara kana na mashani gare wali idame ke yura kana akanya ta ni midan kun barbadu sabu se ta ki fayada mara je so anga yin himtane akata sin shane ke sawo jin ta tani shukunatan ba e bare da me ammo yura marsala ma fatina ko wonto ta sin barbadu sunutu dan de tani malfa me ti fayada matan anamma to kofa kunna namati wanna ka barbadu su ujin kuni uji gudda ul fata basi gara biratitti wara ka kirefati ti shukutsisu duntane tokko shane naballe wol gorsine ki yabicha duntane wara mashane rayi ana madaballe wali hujjataru kanni uji kun bua ka qabu benne ka ne ti tokko shane wali debne ka ne ti basi bira kambamle hunna sani hunna namota wali hujjannu kana wali ti indomne ka ne ti amma yura busa isani shukunani ani busa fi hala kana ni ti fayyada marajechu ba ewa ambare da wanama tutole nishne wangare jitatani amammo akata tinakani yura tigodani tinshukuna nu agarsisu dandetu tole ate ainala mi garwama rayan ki akulu wama kopaye jira tokoshane enki yega kopaye jete patabara kuna mai taon kuni yura kuna marsala mafarati kanam metibum mujechu kunis mal jecho sati ron nigise to koro bet la fakana jise male yuria batta gogat tibusun ille imbarba chi swante guyaro ba fan to koshane ki yakope fatte akamar gitan kana yuria kilo shantama marsala ma fa kala rat tibusu fa ma kuno tole sarala sanina ma sanif kamtira shani
raasisee feete akka midhaan kunillee na jalaa hin goddaamne haala kanaan amma kunoo yuuriyaa kana kan raafee amma marasaa lammaffaa kan rafu kunoo amma buusaa jira kan argitan kana kunoo amma na fayyada jeet warroota amma shan dhaabanne kana waliin kunoo amma hojjataa jirra isaan amma sentamitira shanii kanarratti kunoo akkasiin biyyee irra deemsanii biyyee jiidhaan uduusiniin dhufiniis bakka kanarratti amma numartinu shaneen baadee kaalee kanarratti fayyadamaarra jechoo akka argitan kana kunoo amma yuuriyaati bu'aara jechoo kun ammoo faayidaa biyyee yooti deebee jedhee hiddasaa jalatti yuuriyaa kana yoo dhoftee jedhee bu'aan inni kennu midhaan kanaaf damma waan guddaa ture jedhamees akka kanaan hojjataara shanii. Warra shanii waliin hojjannu kunoo akka argitan kana bu'aa inni qabuus na callaa duun taane lafa kanarratti amma midhaan kiyya kana bichaa irratti duun taane namni kamiyyuu bu'aan sararaa maal akka qabu homaan keennaa asirraa muuxannoo fudhataati midhaan ammoo facaasuun ammoo bu'aa akka hin qabne beektanii mootummi ammoo eenyus yoo ta'e jedhee hojjataan kamiyyuu ta'e jedhee galii adda addaa qabeenya adda addaa argachuuf midhaan yoo sararaan dhaaban waan bu'aa argataniif isin hundinuu warri amma shanee hojjataa jiru kunni wanti warri amma raayyaa dhaabannee kaaneeti. Qabeenya keenya kan akka oomishni dachaa dabalataa akka ittiin argamu amma yuuriyaa kana itti buufnee kana biyyee ittiin dachaafnee ittiin hojjataa jiru kuni bu'aa gaarii midhaan duranaa guddisanii qotansa irra waan diqqoo qonnee kaanee akka asirraa argannu hoobaan keenya adda durummaan gara qabeenya keenya akka ittiin argannee akka ittiin fayyadamnu hoobaan itti keessan asirraa muuxannoo fudhataa ka'aati midhaan akka sararaa dhaamnee yuuriyaan kun keessumattuu midhaan xaa'oo yuuriyaa jedhan kuni midhaan dammoo akka jabeessu bubbeenillee akka hin jirtine. Jabeessee hiddi isaa waan qabuufi midhaan kun wakka facaasanii jan akka ittiin badee bubbeen jissee kee lafatti hafee ennaa jedhee jiru rakkoo guddaa akka fidaaf midhaan sararaa ammoo akka inni hin jinne akka midhaan bubbeen fedhellee dhufee jee akka hin daadhe kanarraa muuxannoo isin homaanuu akka raayyaan hojjataarru kanarratti muuxannoo kana fudhattanii homaanuu galtanii akka kanaan akka ittiin hojjannee raayyaan muluun kennaa akka qabeenya argannee ijoollee kennaas barsiifataa jireenyi kennallee akka ittiin nuuf hooyyam akka ittiin hojjattan. Yaada kiyyallee karaa kanaan isinii dabarsaati raayyaan kun kan addanii kanne kan hin maraa waliin hojjataa waliin ittiin jiraannee kaanee jireenya keennaaf jiruu keenya ittiin fooyataa midhaan nyaataatiin akka kanaa yoo hojjannee jenna akka of dandeenyu mootummaafillee galii biyya keessa bicha osoo hin taane biyya alaatiifillee akka oomishni kun akka nurraa hafeekee biyya alaatiifillee akka dhiyeessinu hoomaan keessanuu karaa kanaan akka ittiin fayyadamtan adaraa jalaa isinii dabarsaati hojiin hojjannu kun hojii misoomaati. Hojii gabbinnaati hojiin argannee kaane itti fooyyamee qotee bulaas jiruufiitiif jireenya ofii itti fooyyamee jijjiiramu jechuudha. Kana beektanii hoomaan keessanuu midhaan amma sararaan qotaa shuqunaarru kan ufafoo yuuriyaa kanaan akka ittiin fayyadamtan midhaan gisee tokkotti jallaa facaasanii balleessuu duntaane kasararaa kuni gisee lamaa gisee sadii ennaatti deebisanii jaan oomisha gaarii akka nuu kennu hoomaan keennaa akka beektanii haala kanaan itti fayyadamtan jedheet hadaraa isiniin jaan. Amma yuuriyaa kuni wanti itti bu'uufi. Midhaan ammoo midhaan dabalataa sanyii dabalataa kan jedhanii jiran yuuriyaa kana edaasa jechuudha. Inni akkamiin edaasa yoo jettan baalli isaa hin gurraachata. Midhaan isaa ammoo midhaan kaawwanii ol ta'eeti hin mul'ata. Kanaafuu ammoo yuuriyaan inni amma marsaa lammaffaa kanatti buusaa jennu inni biyyee yoo irra deebee biyyee na jedhee jalatti midhaan kun qamadiin kun isa nyaata jechuudha. Isa nyaatee midhaan kun amma jala gubbaa irratti furdata. Innaa amma warra midhaan amma akkanaan facaasaniif kana waliin fuulee jennu dhawaa irrattis midhaan oomisha dachaa dabalataa kan jedhan yuuriyaa kana fida jechuudha. Kun waan irra illee waan guddaa ka'e da'ee fidaaru maal yuuriyaa kana ammoo bu'aa isaa beellee kaanee yuuriyaan ittiin fayyadamaa irra jechuudha haala kana. Baay'ee bareeda akkaataan isin shanee keessa wajjin taatanii hektaara tokkoof immoo xaa'oon kiiloogiraama 50 akka barbaachisu beettanii xaa'oon immoo yuuriyaan kun. Biqiltuu irraa seentimeetira 5 fagaatee akkaataan itti shuqunamu baay'ee bareeda waa hedduu sinirraallee waa hedduu olirraa argine shaniin keessaa illee shanii baay'ee ciccimoodha. Bittinii fi sararri ammoo faayidaa kam akka qabu nu himtanettanii akkuma beekamu bittinii yeroo facaasneet hin jenne sanyii hedduu nu jalaa fudhateet hin jedhu humnallee baay'ee nu jalaa fudhata. Kan sararaa yoo dhufneet hin jennu sanyiif xaa'ollee baay'ee nu qusata. Yeroo shuqunaa ammoo humna xiqqoo ta'een raayyaa isa ijaarame saniif fayyadamne akkaataa itti fayyadamne kanaan nu himtanettanii baay'ee bareeda. Amma ammoo yuuriyaa yeroo itti naqxanii shaniin keessan isin wajjin deemanii
akka hin hirkineef xaa'oon sun akka tasan banneef biyyoo jiidhaa ta'een itti uwwisaa jirtanii argineerra. Baay'ee bareeda. Kanaaf amma immoo faayidaa yuriyaan qabu doona ibsitanii. Tole Ayinalami, garuu amma nu akka tokkotti qotee bulaadha. Qotee bulaan kun bu'aa guddaa barbaada. Bu'aan inni barbaadu arginee jirra. Midhaan kamiyyuu akka kiyyatti nama waggaa shaniif deemaa jiraa urgaa midhaan sararaan dhaabe. Bu'aan inni naa kennu midhaan amma daabbiin dhaabanii ka'anii yuriyaa waliif godhaniif deebanii ka'anii marsaa lammaffaa tokkoffaa kan shuqullu kanarratti xaa'oon yuriyaa kun midhaan madaabarama kaawwan irraayyuu xaa'oota kaawwan irraayyuu daabbii irraayyuu bu'aan inni kennu tokko jalatti maqaan isaa hin furdata. Hiddi isaa bu'aa guddaa qaba. Bubbeenis dammoo daasuu hin danda'u. Yoo fudhannee jennaan boqqollaan kun yuriyaa qaba jechuudha. Amma yuriyaa itti godhamuu baatee daabbii bichaan qonnee jenne boqqollaan kun hin gurraachatu jechuudha. Bu'aa ammoo yuriyaan qabu hidda jalatti hinnaa buufnee jennu seentimitiraa shanii kana jala hinnaa buufnee jennu biyyee jiidhaan isaan akka argatu goone hinnaa itti deebifnee jennu hiddi sun hin jabaata. Maqaan isaa immoo gubbaa irratti hin furdata. Yoo furdatee jedhe sanyiin isaa akkuma sanyiin hinnaa daraaree jedhe mataa irratti illee hin dheerata jechuudha. Dheeratuun isaa garaagarummaan warra akkanaan facaaseef warra ammoo haala ammoo yuriyaa kana ittiin fayyadamnee kaanee ittiin facaamnee kaanee ammoo yuriyaan ittiin amma bu'aa inni argisiisaa jiru kana yoo madaallee jennu midhaan kun fireen isaa illee hin yabbata. Inni argata jedhan bu'aan isaa mataa irratti hin yabbata. Yoodhaan illee midhaan sun hin furdata jechuudha. Kanarratti kaka'ee jedhe waa adda addaa arginee kaanee bu'aa dammoo sararri qabu haala ammoo yuriyaan itti fayyadamne seeraan biyyeetti deeminee kaanee guyyaa ammoo roobe malee guyyaa kaan ammoo sararaan illee itti baafnee jenne midhaan waan goguuf rooba eennee kaanee akka kanaan midhaan kana yoo itti yuriyaan bu'aa inni qabu akka kanaa yoo itti fayyadamnee jenne bu'aa guddaa oomisha dachaa dabalataa mootummaa amma bakka maratti labsiin illee waa hundaa nu dubbataa jiru kan oomisha dachaa dabalataa ija keennaanis arganne namni marti nuu duubatti du'an ammoo karaa kanaan bu'aa inni qabu argeetti itti fayyadamaa jiru. Keessumattuu yuriyaan kun namoota maraafuu dhaamsa kenninee gareef shaneen amma kan shuqunaa jiru kun waayyaan dhaabannee kan shuqunaa jiru kun bu'aa inni qabu shuqunaa bichaa turtaan argatuu bichaa turtaan warroota waliin hojjennu kanaallee dhaamsa dabarsaa haala dammoo namni ittiin argatee ta'e bu'aa ittiin argatee midhaan sanyii dachaa dabalataatiin sanyii filatamaa ittiin fayyadamnu kanaan yoo ittiin fayyadamnee jenne bu'aan akka gaariin argamu warra shaneetiinillee warra gareetiinillee akka zooniitittillee waan ofii hojjennu kan isaanii qabsiisaa karaa kanaan qotee bulaan akka ciminaan hojii argatee ta'e midhaan sanyii gaarii akka argatee rakkoo hiyyummaa keessaa akka bahuuf hoomaan kenna karaa kanaan labsii kanaan wal gorsaa waliin hojjataa gareef shaniin haala karaa itti deemaa jiru. Obbo Badhaasoo, waan gaariin himtanii faayidaa yuriyaa akkuma jedhame inni tokkoffaan jirmii biqiltuu qamadichaa akka jabaatuu fi inni lammaffaan immoo baalli isaa magariisa ta'ee lalisee nyaata mataa ofii akka qopheeffatuuf inni sadaffaan immoo mataan isaa guddatee firii gaarii godhatee oomisha dachaan akka hin dabaluu fi inni afaffaaf inni dhumaa immoo oomisha gaarii akka nuuf argamsiisuuf akkuma qara jedhame raayyaa keessanitti fayyadamtanii faayidaa xaa'oo kanaa beektanii akkaataan itti shuqunaa turtaniif akkaataa itti hojjetaa turtan baay'ee waan namatti tolee hin dhiifne. Galatooma.